Agency babalina waldale hojji gamta oromia fi agency cumsa qonna oromia walintaun akkata omisha fi omishtuma qonna ambula dabalu dandamuratti fi dsc finance badiya maye suratti magala damatti marita isan qamolin kunnin fayyadawma qonna ambula markani sufolino jecha akajran himan agency kenya galte qonna farbaach qonna ambula fi suratti hojji gudda hojjecha jira kana males omisha industry fi olan e suratti badina hojjeta majira kan jedan obbo tasfay waqjira ogana itti ana agency badina waldale hojji gamta oromia fi director gaba fi gal Agency bolen olloa jigamtat inputis outputiratis no jenna inputin galte wan qonna barbaachisun duma sanyi ta o kemikala oji mechanization dabalate karami sense kenya tin esen esu ko fatonden omisha onstum man qonna ambula kuma dabala de munimmo omisha le industry barbaadan gaban biye kesafi biye ala barbaadu sirit balina no misha jira tasgabbi gaba keessatti hojii guddaa hojjetamaa jira suna dabaluunis warshaalee baay'ee in qabna akka union federationiitti hojii babal'aatu hojjetama unionoonni fi waldaaleen hojii gamtaa kallattiin oomishaalee qonnaa gara alaatti erguu jalqabus eeran yeroo ammaa kana karaa ECX qofaatu waan ta'een unioniin keenya waldaan bu'uuraa keenya direct biyya alaatti ergaa jiru isarraa bu'aawwan adda addaa argataa jiru sertifikeet irraa bu'aa argataa jiru free market isaarraa bu'aa argataa jiru dividendii guddaa argataa jiru maallaqa argataniif doolaara argatan caalammoo deebi'anii hawaasas tajaajilaa jiru yuuniyanii fi waldaaleen bu'uuraa cimu dinagdee keessatti gahee isaanii akka bahaniif sirna faayinaansii isaanii cimsu irratti ejensii ce'umsa qonna oromiyaa hojjechaa jira kan jedhan ejensii ce'umsa qonna oromiyaatti daayirektara tajaajila tarsiimawaa obbo Biraanuu Bantiiti. Warri waldaa beekumsa ogummaan qaban qarshii sassaabu irratti waan ta'eef kan biraa immoo teekinooloojiin hin deeggaramne waan ta'eef qarshii sana akkuma salphaatti qisaasessuun ni danda'ama ture. Isarratti mootummaarratti baay'ee ba'aa guddaa uumee ture. Mootummaan qarshii baay'ee gadi buusa an ol deebi'u muraasa sirna kana furuudhaaf jecha tajaajila faayinaansii baadiyyaa ammayyeessuuf jecha heexeen qorannoo biyya adda addaa irratti adeemsise biyyoota biraa biyyoota kana sirriitti haala gaariidhaan qarshii deebisiisuu danda'an fakkeenya fudhateetoo biyya keenyatti immoo moodelii kam oofinneedha haala fooyya'aadhaan. Qarshiin kun deebuu kan danda'u kan jedhamu irratti sirna tajaajila faayinaansii kana ammayyeessu irratti hojii guddaa hojjennee jechaadha. Qonnaan bultoonni shawaa kaabaa sanyii loonii fooyya'oo onistootii fooyya'iinsa sanyii loonii biyyaalessaa isaaniif kennerraa fayyadamoo ta'uu himan amma Geetaachoo dabalata qabama. Oomishtummaa sanyii loonii caalmatti fooyyessuuf hojiilee hojjetamaa jiru keessatti inistituutiin fooyya'iinsa sanyii loonii biyyaalessaa deeggarsi gochaa jiru olaanaadha. Haaluma kanaan inistituutichi bara kana kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti sanyii kormaa 1800 caalu rabsu inistituutichatti daayirektarii daayirektarootii fooyya'iinsa sanyii beelladaa Dr. Bulaa Ageenyoo himaniiru. Amma ammaatti egaa akka inistituutii keenyaatti kan hojjennu sanyii raabsuudha. Sanyii kan amma ammaatti gara kan karoora keenya keessatti raawwiin keenya gara 1800 akka kan ta'u raabsineerra. Kana malees inistituutichi sanyii loonii fooyya'aa biyya keessaa fi alaa teeknoolojiin yeroo dheeraaf tursiisuu fi akkasumas diqaalomsuuf hojiilee gurguddoo hojjechaa jiraachuu himaniiru. Gosoonni sanyiin isaanii kan fooyya'aa gatii ta'anii fi kan asitti qabannu holistiin firiijaadhaaf jarsii. Keessumattuu kan biyya keessa kan jiran keessa sanyii biyya keessatti sanyiitoo irra korma booraan warra dhamanu hin qabannaa fogaraa shakkoo bagaayit warra jedhama sitti gatii qabannuu fi jarri nu bira jiran hundumtuu kan sanyiin jara warra fooyyaa jedhamanii warra beekamaa gatii ta'anii fi biyya keessatti hojiirra oolan jarri kuni horii biyya keenyaas gaaromsuudhaa fi yookiin fooyyessuudhaa fi bakka guddaa hojjetu gatii jedhameetu. Ilaalamuu hin danda'a. Hojiilee inistituutiin fooyya'iinsa sanyii loonii biyyaalessaa hojjechaa jiruu fi qindoomina jiru laalchisee immoo ejensii misooma beelladaa fi qurxummii godina shawaa kaabaatti abbaa adeemsa hojii ekisteenshinii misooma beelladaa obbo Gizaachoo Nagaashuu ragaa ba'u. Giddugala naayitiroojinii fiichee yaa'u naayitiroojinii asitti ni oomisha. Naayitiroojinii oomishu malee sanyiin gara kana hin jiru sanyiin parsantii 100 olisiyaan firiyaanii ta'e giddugala kanarraa inistituutii biyyoolessaa kanarraa dhufa jechuudha. Gama biraatiin ogeessota. Sarkaa aanaa fi waajjiraa godinaa jiran leenjisa jechuudha. Hojiilee hojjetamaa jiru kanneen irraa immoo fayyadamoo ta'u qonnaan bultoonni aanaalee godina shawaa kaabaa dubbisne himaniiru. Harka namaatiin diqaalomsuu kana yeroo baay'ee faayidaan inni bu'aa gaarii qabu hormaata gaarii irraa arganna. Sanyiin isaanii fooyya'aatuma dhufaa jira. Sanyii fooyya'e kanarra immoo jabbiloota argannu hosuu nuuf guddatanii kanaaf fayyadamummaan isaanii kanarratti yeroo baay'ee nuti jabbiloota isaaniillee. Waggaa tokkoof ji'a lama ji'a sadiinnaa ta'an dafaniituma
nuka kaban wantef isan le takti jabbi tak wo gurgure faida ni argannu la yemiti yoti katetikate haga kuma torbata matti gurgura lon harka namatin di kalomson faida gudda qaba faida ni qabus jabblon yo isan di kalaman yo su guddatu tajajila fyo su nu go radolin sani ugatu ko kesatti hanga qarshi kuma furtama kuma shantamanu basu damee qabeenya beellada namoota 1600 oliif carraa hojii uumamuu himame damee misooma qabeenya beellada bu'aa dinagdee keessatti fiduu malu fidaa hin jiru jedhame damichi carraa hojii uumuu fi guddina dinagdee keessatti gahee bahuu malu akka bahuuf hojjechaa jira jedhan ministeera qonnaatti ministeeri deetaan damee qabeenya beellada kan ta'an dr fikruu raggaasa tarsiima waggaa 10 keessatti dameen qabeenya beellada guddina dinagdee keessatti shoorri isaa akka dabaluu fi carraa hojii hedduu akka uumuuf yaadameera Angamma carraa hojii damee qonnaa irratti lammiileen 1700 fi 1600 uumame keessa dameen qabeenya beellada lammiilee 1600 fi 1357 carraa hojii uumeera. Hanqinni dhiyeessii lafaa liqii galtee fi rakkoo ilaalcha damicha irra jiru furuu qabas jedhamee jira.